التوحيد وما يكفر من الذنوب. باب فضل التوحيد باب درجات إلى في سواء توحيد صدركاك وما يكفر من الذنوب باب وان سترمو يوكا ودويفمو يوكا حكمو كيستي وين نفيت دلو ونفا دلنا مرة سترمت يوكا حكمتو سنها سيدايتو. وقول الله تعالى وباب قول الله تعالى باب جل الله الذين آمنوا إسانوا ونمنا ولم يلبسوا كلاكين إيمانهم إيمان إساني كلاكين بالظلم ميتة كلاكين ور إيمان إساني ميتة لكن أولئك لهم الأمن ورسل نجين إساني تعالى وهم من مهتدون كجيلون ور إيمان ظلمت لكن وجهه ظلمين شرك الآن فسرت إن الشرك لظلم عظيم جران حديث كيسا بيان أولئك هم تسلهم الأمن نجيم إساني تعالى ما للرا عذاب الرا وهم إسان مهتدون كجيلون آجأ ربي عز وجل. عن عبادة بن الثابت رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من شهد نمني رقابه وحوك بيك عن شأني حال بيجتو لا إله حقا قبرمان جوجتو إلا الله والله ملي وحده وقبا هالته لا شريك له وإنك سبجر هالته وأن محمدا عبده محمد بجساتي كبيك ورسول الجساتي كبيك وأن عيسى عبد الله عيسى بجلاتي كبيك ورسول الجساتي كبيك وكلمة دبي ربيتي كبيك عيسى ألقاها دبي سن ربي كدرب إلى مريم كرا مريم كدرب عيسى دبي ربيتي يجون كن أرجمي ربيتي أرجمي يجون فسوكرتي نمي تكو مريم أدمي وروح منه روح ربي راتي يجون كبيك روح ربي راتي يجون عيسى روح ربي راتي يجون كربين أومي يجون أدوبا روح ربي أومي يجون سبب أبارات ملت والجنة حق جنة سبت لججا كبيك والنار حق بالدل سبت وما جرت ججا كبيك أدخله الله الجنة ربي الجنة سنك على ما كان مع ما كان وأرجم ولي من العمل تلقى وجي ساتا أرجم توجي ولي دبلي جنة سنك أخرجاه حديث كان البخاري مسلم توليس حديث كان فرقة معتزلة إن كان قرباتك حمزة قرنا حمزة ما حمزة جابر المعتزلة رابع فرقة معتزلة تأجبات كافر غازي ها كافر فرقة معتزلة فرقة حديثة كان حديثة متواترة ملئ كيف الوجه حديثة لم تقول ما كان أوليس كان كيف الوجه حديث بخاري كان حديث غريب كوني عقلي ولي تنزيم يوكاو قران ولي كنمو اكسانا زونا كتمس اكن حديث دوكو قران ولي كنمو مالي ولي توجن عقلي ساري ترى كيسابات او اسا يرو قران ولي كنمو جان كان صلاه كان وضوء ودان كان ونياني ول فراتو خنفا ها خنا مي قران لا رغتن أحكام حجي كان فامي دوبا ومتى من سين متى إساني تنكاد متى إساني تنسو والله أكسيت حديث الدجالي كان با إنكار حديث يدو إنكار فرقة معتزلات حديث يدو إنكارتي قرآن هو والقلو جتي بربادتي حديث كن شرحي قرآن أتي إساني قال قرآن مكان رسول ربي تقدر في إسان قد في سلا إساني قال وجواب قرآن إسان كما تنكر يجب في رسول ربي رب ما دارك إسان قال لا دقا قرآن كان رقابا أنت يا رسول جاني رافرة حديث اللي يقاد بت يعني ما مفتن بلا دبي فرقان تشي بلي سجرتي فرقان قرآنية جان تكس قرآن مالي تجته إيه تشي بلي سجرتي تمام فرقان أنا براتشون برباجيسا. Darasaan gariin kanuma qaraatee fira kaseentu sun kawaliyyaa seentu sun mu'tazilaa seentu sun gartee akkanuma kabirummaan gurguuttee biyyaa biraa baastee fi ofirraa kutti sun kanuma taataati bara garaan haadhaa saara bukkeef hin jenne akkasii bara ammoo irra hedduun isaanii warra sabaata rabbi kenneef takka takka numa argamti bar amata meeqa amata 25 seenne bar darsii akka oofu jiru kaan ta hawaarijaa taate garra darasuma akka teessanii teessee qaraatu turan anuu bira teesse tun salabii san taate kutte sin baqayfatte tun hawaarijaa taate ta kutte garte kun ka shirkii seenellee numa jira haqaxxaasa tun waan ajabaati garaan haadhaa saara buqqee jechuu dhageessan akkuma san jechu kaan ammoo ka akkanumatti mazhaba illee hin qabne mazhabni isaa kabiirummaa mataa isaa bichaa haa teessuma jira mazhabni isaa kabiirummaa isaa qofa tiifatu sunis diina tiisutti jiru beeka akkana namuu faffaca'ee ammoo harki irra hedduun warra rabbi sabaata kenneef. Hukumin isaanii maali? Hukumin mu'tazilaa kaafira ammaa Hukumii itti ilaala. Quraana guutummaa fudhatan isaan. Ayata Quraana kana guutuu Quraana guutummaatti fudhatan. Laala ayata Quraanaa guutuu fudhatan jetta? Egaa isaan akkas jedha. Sanumaa wani miliisanii bara isumaa wani maal isumaa gara malee fassara. Fakkeenyaaf rabbiin arganii jetti mu'tazilaan rabbi arguun hin jiru guyyaa qiyaamaa jedha. Aya hadiisni kun rabbi argan hin jiru. Hadiisni ni qeebala. Ayatni Qur'aanaa hoo? Ayatni Qur'aanaa wujuuh yawma idhin naadira ila rabbiha naazira. Fuulli gariin rabbii isii guyyaa qiyaamaa ni ilaalti jedhame. Ni agarti jedhama. Ayatni Qur'aanaa akkas jetti. Sanni fassaran ta'awiila itti godhanii maal jedhan? Ay ilaa nicmati rabbihaa naazira nicmaa rabbii ilaalti malee rabbii ilaaltuu jedhan. Tafsiira illee akkam goggodhan? Keessa sissaanii akkana goggodhan jechuudha. Imtihaana bara. Aksaru munaafiqii ummatii qurraa waa hadiisni jedhu ma'anaa warra qara'ee akkas hin dhibne godha. Irra hedduun munaafiqa ummata kiyyaa ni qara'aa jedhe. Nabii keenya alayhi salaatu wassalaam. Kanaafuu ni garta gartee kabiira meeqaatam ka jallina oofu. Ka muftummaa himatu ka jallina oofu. Hedduu garta kun sin ajaa'ibin jechuudha. Aksaru munaafiqii ummatii qurraa waa jechaa waan jiruuf. Duuba sheeka namni ayata Quraanaa gara bira jijjiiree fassaru fi hadiisa rasuulaa hin kaafu nama kanaan islaama jechuun islaaminaan isaanii tun duuba kam namni ayata Quraanaa jijjiiree fassaru malee hadiisa ergamaa rabbii kana dura dhaabbatee dubbachuun isaanii. Namni ayata rabbii zaahiraan diduufi hadiisa zaahiraa akka kilaafni keessa hin jirre diduu nama kafalchiisuun isii beekamtu. Garuu waan uummanni jedhe itti ilaallee jenna waan ulamaa'in haasoyte itti ilaallee haasoynaa afaan keessa qaban. Tayyib. Kophaa fi gurraa waa wajji fiiguu qabaachuu qabda. Nama si dura darbe ulamaa'in. Duuba haala kanaan namni gargar faca'ee jechuudha. Sheedamtu bira teessetuma salaata itti hidhatanii duubarra eegaa salaanni dhumate duubarra salaatti hawaarijaa. Sumarra qaraamu. Sumarra qaraa barbi duruma jirra banutis. Duubarra fincaanuma kana irraa gogoyle laata. Uummata addaa jala seenanii isaan qaamuma saalaa kana dhiqan. Keessii bara. Akkuma fincaan irraa dhumatee sa'aa fixanii ka'anitti achi booda gisee salaanni irraa bahe amma wal dhiyaatanii gara jammaa biraa salaatan. Maaliif inni kaafiraa itti hidhatuun hin ta'u jechuu isaaniiti. Meezamuu bira ta'aniituma dhageessanii seentee bira kana godhan. Isumarraa qaraa ani ibaaraa gartee sheeyni dubbatu kana ibaaraa sheekaa waan inni jedhe lafan buusu ni kataba. Yeroo jarri walii qaban dhaqee sheeyni akkana jedhee miin jennaan kabiiraa isaan nuu qaban. Sheeyni akkana jedhee jaan. Kunis sheekonni kafaraa naan jedhe. Asirra sheeyni kaafir. Ani hin beeku amin. Farnama sheekatti dhiyaatu jennee laalama. Edaa duruu kafarsiisan. Ammoo rumaa qara'aa kaafira jettee teessee qara. Kafarsa jedhamsu. Kaafira jettee yaatu kaafira jettee kaafira rumaa fayyadamu jettee bira teesse. Girgirii akkana majlisa keessatti uuman jechuudha. Kaleessa akkasuma turanii oromoo gurguddaa san bira ta'anii. Har'a immoo afaan dho'ifatanii mubtadi'a jettee tuma jala teessa immoo warri salaaf salaaf hin jedhu kuni mubtadi'a jedhanii dura ta'a. Sheekoliin hundi isaan bira mubtadi'a jechuun mubtadi'a yaada mubtadi'a maali mubtadi'a warri silaa waaqaraa kun hundi mubtadi'a jedhaniituma jala ta'a. Waan garii afaan keessa ol dho'ifataa waan garii bika garii ol baafataa akkasitti warra mubtadi'a gadu jedhama mubtadi'a namni hundi isaan bira mubtadi'a. Warra bid'aa dalagu jedha. Warra bid'aa dalagu. Bid'aan sun maali? Mushkila. Yoo inni nama balleessu irraa oofa nama balleessuu isaa yoo beekan akka Maalik Imaamu Maalik ofirraa baase miti tokko baasaan irraa طيب والجنة حق والنار حق أدخله الله الجنة على ما كان من العمل. معتزلان حديث عن الإنكار تجن عذاب القبر لن يجروا جالسا حديث عذاب القبر ينفرد عذاب القبر لن يجروا جالسا. طيب والأول من حديث عتبان فإن الله حرم على النار الله حرام قريجل بالدرة من قال نمجل لا إله إلا الله فجره يبتغي كبربات بذلك سنين وجه الله يقول الله كبربات بها. قول الله كبربات. وعن ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قال موسى رضي الله تعالى عنه موسى نجد يا رب علمني نبرسيس شيئا وهيتك نبرسيس أذكرك وأدعوك به أذكرك كسذكر وأدعوك به كإنسان سكرت أذكرك كسذكر بزيادة وأدعوك به كإنسان سكرت. قال قل يا موسى لا إله إلا الله جئ. قال يا رب كل عبادك يقولون جبتك برانك يجدوا يقولون لمجد هذا كان. قال نجد يا موسى لو أن السماوات السبع وسبعين تربا وعامرهن سمي تربا سن كيس لم نجراتن غير كانتين والأراضين السبع أما الليلة تربا في كفة سانا ميزانا تقويس وسجرات سانا قلت ميزان كيسا نمسون كيسا ولا إله إلا الله في كفة لا إله إلا الله لين سانا ميزانا تقويس وسجرات مالت سلالي تبدي بهن سيوان سنين لا إله إلا الله لا إله إلا الله نسي ندبديها إروا الفاتح. رواه ابن حبان والحاكم وصححه. حديث سند ضعيف. أمو لا إله إلا الله الفاتن. بكما. وللترمذي وحسنه عن أنس سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال الله تعالى يا ابن آدم يا ابن آدم.